Wallaahi aziim. Halo. Maayikii qabadhu. Qudura. Eh? Maayikii qabadhu. Yaa Rabbi arra sitti nu salphisuuf deemti. Qaalittiin dhugaa hin bareeddiira. Guys, tap godhaa. Ija narraa gadi qabi jedhiini. Ustaaz ija irraa gadi qabaa dhaarani. Dhiisii si waraabanii maarra maale namni nama eebba qabuutti arabaa ta'e fuudhe jechuun aybiidha wayi. Eersan shari'aa cabsinu. Hin bareeddi. Ija narraa gadi qabi jedhiini jedhaa jiran. Eenyu ana eessatan ija sitti qabeen. Maal beekan akka sadhaa jirani. Taaptaap nama naatti muddaa. Taaptaap qabaan itti naa muddaamee taaptaabii. Warri ishii jala jiru sun histiin qabu laala akkanatti ishii jaalatuuf akkanatti taaptaabii itti muddaa jira laa harkaan. Hanga silkiin teessan cabxutti mataa kana akkana laa gadi tuqaamee adda tana irratti akkanatti. Silkii yoo cabde maaliin Jarri bitatan? naatti godha. Histiin homaa isin hin gootu. Taaptaabii itti muddaa. Maali boo ishii qofaat afaan qabaanis afaan hin qaba. Qabi itti taaptaabii itti muddi. An taaptaap godha Lamaan osoo hin baay'isa. jedhin warri kiyya taaptaabiidha. Lamaan Warri mana baay'isa. kiyya Lamaan taaptaap. baay'isa. Lamaan baay'isa. Guys. Taaptaap godha osoo hin Lamaan jedhin baay'isa. warri mana kiyyaa taaptaabii jechuudha. 100,000 ni ba'a. 1,000 ni ba'a taaptaabii bichaa. Osoo taaptaap godhaan hin jedhin. Hin galchitu wallah. Yalla ani hin Warri dubbadhu keessaa faamilii. qabdan. Guys. Ani ani Allahu ani Akbar. hin dubbadhu isin Boo bichaan taaptaap mangistiin godha. kiyya dhufee jira ga'a. Ani Aboo hin haadha dubbadhu isin faaxee bichaan lafa taap ol godha kaasee guys. dhufee jira wallah dabbiran. Allah. Yaa boo warri 700 keessaa qabdan bilaash narraa hin laffa'inaa naa na gargaara. Allah yaa Rabbi leencaan na baaras akkuma waan kanaan dingatatti na beeris. Riskiin Rabbii dhuftee takka nama baaras. Yaa Rabbi leencaan na baaras. Yaa Rabbi ilmoo leencaati yaa Rabbi taarkan edanaan rafne yaa Rabbi Allah yaa Rabbi leencaan na baaras. Leencaan na baaras. Yaa Rabbi leencaan na baaras. Yaa Rabbi leencaan lafaan na ol kaas. Yaa Rabbi ilmoo leencaati yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi haadha faaxee tana yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Maaluma na qaxxa'uu dalaa osoo Haati faaxee tana Ababaa isaa isaati nama akka fiyyaa kana qabaatte wallaahi laaziim qaata. Kaatee heerimtee ilmaan ardiidhaan balleessitee lafaan guutte hin jettu bbo. Guys. Taa'ee harkaan kootu achi deemi harkaan. Harkaan achi gaara baatee. Aara maal maal godhe maa waa ofii kennadha moo osoo ofii kennadhu xiqqaata kennadha anin. Ilillii ilillii sadiin baay'isa. Family. Micaa kana naa Guys. gargaara mee micaa kana naa Kana wallaahi taate immoo akkana micaa kana qaxxaane naa. triple guys. Micaa Guys kana rabbi triple isaan akkana dureessu qaxxaane. billaa aliikum aboo Guys akkana fooloo qaxxaane deebiseetiin triple. jedhan fooloo naa godha. Ingiliffaan beeku. Dhufan gaabunoo. Diaspora. Thank you. Yaaboo akka na hin adabne qofa narraa guutaa 3000. Qixaata jalaa na baasa billaa aliikum. What? Kunola diyaasbooratti Ameerikaa laala. Diyaasbooratti laala. Ani laala kanatti diyaasbooratti sheer godhatte la. Oh, Maal goona gaa'oo maal goona histi maas hin gootu yoo naa goota yoo. Mee bakka Oh my adabbii God. jalaan baa 3000 wal qixaa wal qixaa qotom waan wiin waan wiin taana bakka sheer nu godha. Hundi keessanuu. Thank you. Wal qixaa wal qixaa wal qixaa qotom taana adabbii sana jalaa na baasa adiin baay'isa. Thank you diaspora koo galatoom. Galatoom dhugaa. Galatoomi ati ka duraas wallahi siifi alfoozilleen galatooma habiibi mangisti. Eessaa dhufte diyaaspoora koo bara abdii kutee jiru bar mooyame jedhee bakka abdii kutee wallaahi billaahi. Banna tachuu qaqqaba Foloo naa godhaan nama kana gattu Hundi kana keessan rabbumaa foloo naa jaa. godhaani wallaahi. Ammoo Namni jedhee dhibbi abdii shanii kutee kun jiru foloo wallaahi. naa godhaame gurbaa reefuun tanaa sana foloo naa godha. Gubbaa tana irratti Mooyame maaliif naa jedhee abdii mul'isa? kutee ani. Hayyaga maalan godha gaarii duuba. Tapha Mee itti akkana aanu si tuttuqaa adaba malee faamilii. kanatti siin adabamuu beek. Eh? Waan wiin. Rakkoon qabu. Akkana tuttuqaa gaa'is. Takkaa fiduu waara waan ta'eef. Hayyee rakkoon qabu. Faamilii akkana tuttuqaa hundi keessanuyyuu yeroo sadi sadi. Bu'aati afaan afaan bantee wallahi booniyyeen baga dhiifte naan jettaati bu'aati ambar amba boobaran tarabbiin quraana keessatti dubbatee manaa qabani na alkalbi wayyi as jala taa'ee waan hin taane naa barreessaati warri mee warri moodeetara qabdan buloog godhaa gurbaa kana mee jala cittoo kana wayyi. Booniyyaa kitaaba keessatti hin dubbanne ustaaz. Usmiyaat waa'ee sanii hin dubbatini bayya keessaa dhiisate. Ani waa'ee maqaa namaa jala natti dhuftanii hin dhayina hoo uummata hoo rabbi sodaadha. Aboo yoo nan cal jedhe hoo warri koomeentidha waan fedhe na soosiisaniiti waan fedhe narraa waraabuudhaaf amma waa jajjana dhiise wallaahi ganaan dubbadhu hanga mee waan feetan barreessa aanaa ganaa miira keessa isinii galu agartan hin fidda waa takka maaltu na ati qixaaxa kee qofa himatta taraatti aantu wallaahi wallaahi akkas malee hin taatu dubbiin waan fedhan haa barreessan akkas amma niyyaa isaan niyyaa diinaa guunneef jechaadha beeytani niyyaa diinaa yoo miira keessa gallee waa dubbanne niyyaa diinaa galmaan geenye jirra. Kanaafuu zim jechuu dura nuu caala. Akkana. Diyaasbooraa koo thank you wallaahi. Oman yaanni argadhu ishii. Ammoo yami jedhee abdii Aboo kutee. galatoomi haa gartee wallaahi akkasitti ah rizqiin rabbi ol sitti haa to'amtu ol si haa fuudhu. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Si haa jaalatu Rahmaan kiyyala. Oliin si haa deemu. Sabboonaa koo. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim.